qaba. Gaafa masgiida ijaarru furmaata qaba. Gaafa masgiidni gubatus islaamummaan furmaata. Furmaata qaba. Gaafa masgiida ijaarru furmaata qaba. Gaafa masgiidni gubatus islaamummaan furmaata qaba. Takbiir. Diin akkanaa dachaa irraa qabna. Gadi ta'a. Kabajaan gadi ta'a. Gadi taa'uu keessan jaalala isaati. Takbiir. Mee al tokko harka keessan ol qabaafi. Rabbi isaa fakkeessu. Achuma dhaabi konfeettii fuudhu. Takbiir. Dargaggoon kun hin gubatin. Abbaan mootoraa kun hin gubatin. Mootoraa hadii fide. Jannata Firdoosii Rabbi isaa haa jijjiiru. Namni masiina keenya nu jalaa gubee Itoophiyaa keessa miti bakkee aalamatti seenaa haa guyyaa hojjetu. jechuudha. Halkan miti, dukkana keessa miti, itti yaadameeti dhufee as taa'ee sijaaraa tuuqaa ture, eeganaa sijaaraa keessa buusee kibiriitii itti qabsiisee masiina keenya nu jalaa gube. Masiinni keenya Al tokko gadi taha. beenzilii itti kafameetu akka mul'atutti jechuudha. Tarii cidiidhaan gubame yoo jenne cidiin sunuu gubatee nuyi har'a argitan kunoo cidiin ni jira. Garuu cidii bira darbee itti naanna'ee dadaasaa gubee masjiidni keenya akkasitti gubate. Isa sanaaf qaama gubee nuu baasuu, nuu qorachuu nuu qabu kana waan qaamni nageenyaa yookiin qaamni dhimmi isaa laallatu hojii guddaa ta'e nuu qabu. Isa kana nuyi bira geenyeeru. Isa kanaan alatti isa kana nutu iyyuu eda himatee inni kun dhugaadha nuu qabameera. Edaa asitti qaamni dhimmi kun ilaalalu nu caala muuxannoo qabu immoo eessa gahee maal wanti haaraan eda nu argame maaltu jira? Tokko. Ammas immoo akkuma isa kaleessa dheengaddaa gaafa rakkoon argame sana namni tokko qofti qabamee tokkoon sana qofaan akka hin bahamne rakkoon kun hojii dudduubbee jiru guutummaatti bira gahamee beekamaadha. Namti kun ofii isaatii kan godhe miti ta'e jedhamee itti yaadamee qindeeffamee akkuma isin beektan dookumentiin bara darbe gadhiifame yeroo yeroo ijoolleen moodeela qabanii yeroo qormaataati. Ammallee guyyaan har'aa akka Oromiyaatti guyyaa moodeelaa ture. Ammallee itti yaadamee Mus'ab ibn Umayr safiiru Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam abbaa isaan dura jalqabaa waa'ee islaamummaa nama barsiisuudhaaf, waa'ee islaamummaa dubbachuudhaaf, waa'ee islaamummaa hubachiisuudhaaf jalqaba abbaa isaan dura godhee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kan inni erge, kan inni shuume arsata aasaa beekan hedduu dura, namoota qabeenya qaban hedduu dura, Umarii fi Aliyyii fi Uthmaanii faa dura eenyuun erge beektu? Mus'ab ibn Umayr dargaggeessa jabaa kana erge Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maaliifi kun? Maadha nastafiid min haadha alqissa? Siiraa kanarraa ergaa maalii hubanna jennaan, edaa dargaggeessi kaayyoo itti kenname tokko galmaan ga'uudhaaf maaltu akka duuba isa deebisuu hin dandeenye, waan itti kenname tokko galmaan ga'uudhaaf aarsaa barbaachisu akka kafalu qissaa kana siiraa kanarraa hubanna. Yaa dargaggoo, yaa shabaab, hadha waggaa 22 tokko, isin waggaa 20, 25, 30 gad hanga 40 haguma jirru haa ta'u, maal dabarsaa jirra islaamummaadhaaf? Akkamitti jirra? Jireenya dhuunfaa keenyaa qofaaf yaadaa jirra moo? Anis islaamummaa keessaa gaheen qaba, anis da'awaa keessaa gaheen qaba, anis qur'aana keessaa gaheen qaba jennee bakka keenya beeknee jirra kan jedhu dargaggoo isin dura lubbuu kiyyaaf dhaamuun dhufe walirraa fudhanna moo waliman? Mi'aawaa daymarra caalu, urgaawaa miskiirra caalu, kan si dhandhameetu beeka, namni hawaas hin madaalu. Argeetuman dhageenye, wamaa qur'aana caalu. Argeetuman dhageenye, wamaa qur'aana caalu. Banadhee yoon si dubbisu, qalbiin too gammachuu argaa. Goggoginni irraa deeme, imaanaaf tasgabbii margaa. Aayaa kee hoggaan gad laalu yaanni koo akhiraa dhaqa. Qalbii kaa gara dhabdee situutti godhaakka. Qalbii kaa gara dhabdee situutti godhaakka. Jireenyi hoggaa wal nyaatee nas nyaatuuf gara koo dhufu. Hiraariif cinqiin na duultee yaanni sammuu tantoo cufu. Banaadhee si qaraanaan narraa deemu saanafu. Banaadhee si qaraanaan narraa deemu saanafu. Qabaattus addunyaa irratti saahiba akkaan si jaallatu. Kan akkaan sitti dhihaate atis gaara isaa dhihaattu. Si wajjin qabriin seenu gaafa ati qabrii seentu. Si wajjin qabriin seenu gaafa ati qabrii seentu. Mi'aawaa daa'imarra caalu urgaawaa miskiirra caalu kan si dhandhameetu beekaa namni hawaasi madaalu. Argeetuman dhageenye wamaa qur'aana caalu. Argeetuman dhageenye wamaa qur'aana caalu. Saahiba tokkotu jira kan hogguu si jalaan hafne addunyaa irratti sin gatu qabritti illee sin hanqanne inni seenyu yoo jette qur'aana irra rafne inni seenyu yoo jette qur'aana irra rafne. Gaarreen gurguddaa dhaabbatu qur'aanni osoo irra bu'ee babbaqaa biyyee tahaa buqqahee bakka irraa yaa'ee waan biraatiif osoo hin taane soda Rabbiirraa kan ka'e. Hangaarri nu kas tahu qalbiin keenya maal tahee? Hangaarri nu kas tahu qalbiin keenya maal tahee?